ኢትዮጵያት ነገኝ ዋራና ከቡ በተስካን ተዋሕዶ ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ ጭምናን ከነወጀስተው ሳ ፓትርያርኪን በተስካን ተዋሕዶ ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ ናኖ ኦሮሚያ ቶጂን ተጃጅላ ለሙማ ወቅት ገናፍ የሸራ መገሪሳ አረከነ ገለዮቶ ሆጅን ቶሎልቱማ በራ ኩመለማ ፍረሰዲ ራወተሜ ማልከ ጅርተን እንዱመት ነጋን ከኘስና ቀቀቡ ከበጀምቶ ተዳወቶ ተከኛ ከምጅርቶ ኢቲቪ አፋን ኦሮሞት ይወዱ ሳቲ ከናቀበነ ዳኔራ ሆጅን ትራስን እንጀና ኢትዮጵያት ነገኝ ዋራና ከቡ በተስካን ተዋሕዶ ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ ጭምናን ከነወጀቱ ተውሳ ሲኖዶስ ቁልቁሉን በኤክስሴም ኩን ከን ኢብሳሜ ስርና በኒንሰያይ ወጋ ሲኖዶስ ረትዳም ያይ ከነረትሲ ረኮሌ በተስካን ተዋሕዶ ኦርቶዶክስ ፊ ሐለ የሮቢየት ረትመረቹን ከለቲን ፎርማታ ኒ አኬ ከመሲ ጀደሜራም ፓትርያርኪን በተስካን ተዋሕዶ ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ አቡነ ማቲያስ የሮንኩን የሮቢየትን ገመሄዱዳን ቆርማተ ከሰ ገልቴ ተው ኤሩዳን ጀባተኒ ዋቀ ከደቹን አከበርባችሱ ኢብሰኒ ቤተ ክርስቲያን ቅዱሳን ስለሆኑ ምእመናን ብቻ ሳይሆን ስለ ዓለም ሁሉ ማለትም ስለ ሰማዩም ስለ ምድሩም ስለ እንስሳቱም በአጠቃላይ ስለ ፍጥረት ሁሉ ትጸልያለች በተስካኒ ሆርዶፍቶተሼ ቁልቁሉት አኒፍ ቆፎሶንታኔ አዱኛ ጉቱፍ ጀቹንስ ለፋፊስ ሐዋፊስ ብኔንሶታፊስ ወሉማ ገለቲ ኡማ ሁንዱማፉ ከዳናኒ ራወቲ ሃተው መሌ የሮ አማ ብየ ኬኛቲ ኡመተ ኬኛራቲ ሆርዶፍቶተ ኢሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዲገሳቲን ቁልቁሌሴ ኢጆሌ ኬኛራቲ ቆርማን ጭማን ኡማማ ጅራዋን ተኤፍ ከን የሮ ከሚዩ ጫላ ዋቀ ከዳቹፊ ዋቀት ቦሁ ቀብና ዱሬወን አመንቲቻ አርዳሌን አመንቲቻ ደርጋጎኒ akkasumas hordoftoonni qormaataaf yoo saaxilamanii fi gadadoon yoo itti cime sinodosii qulqulluu kallattiin kan ilaallatu waan ta'eef qaama furmaataa ta'ee hojjechuutu irraa eegama. ያው አካል ሆኖ መስራት ይጠበቅበታል ሐላ ለሚሌ ሰበ ወለቲ ቦይንሳቲን ቀፊ ቀበኝሳን ራቡቃን ደገሩፊ ዴቢሰኒ ዳቡን ደንዳሙረቲስ በልናኒ ሜሪያተማ ጀደሜራም ይህ ጉባኤ በሀገሪቱ በተለያዩ አካባቢዎች እየተጎዱ የሚገኙት ያኢንኩን ኩታሌ ቢየቲ አዳዳቲ ከነ ሚዳማ ጅራኒፍ አከሱማስ ለሚሌ ሀቀዳበኒ ሚዳማ ጅራኒፍ ቃማ ፈለፊዱ ተኤ ኢሳን ጭና ዳበቹ ቀባ ከነስ ቡራ ኢትጋፈተሙማ ኤጉምሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ራከነሜን ከዳናዳን araarsun meeshaaleen jechuunis dahoo qubsumaa nyaataa dhugaatiin uffataa fi qorichoota dhiheessuun raawwachuu qaba waan ta'eefis sinodosiin qulqulluun dhimma kanarratti bal'inaan mari'achuun murtoo akka dabarsu sirna baniinsaa yaa'ii kanaatiin cimsinee hubachiifna በዚህ ዙሪያ በሰፊው መክሮበት ውሳኔ እንዲያሳልፍ በዚህ የመክፈቻ ጉባኤ በአጽንኦት እናሳስባለን ቃሞለን ሁንዱ ኢላፊ ኢላሜዳን ረኮሌ ጅራን ፍሩዳፍ አካ ጨራቀንሲ ወልተጂ ከናና መኒሩ ለመንግስትም ሆነ ለሁሉም ተፎካካሪ የፖለቲካ ፓርቲዎች እንደዚሁም ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ማስተላለፍ የምንፈልገው ያደራ መልእክት ቢኖረን የሁሉም ነገር መሰረትና የችግሮቻችን ሁሉ መፍትሄ ሰላምና ሰላም ብቻ ሞቱማፍስ ተኤ ፓርቲሌ ሞርከቶታፍ አከሱመስ ኡመተ ኢትዮጵያ ጉቱፍ ኤርጋን ደበርሱ በርባኑ ቡሪ ዋን ሁንዳፊ ፈልረኮሌ ኬኛ ሁንዳ ነጋፊ ነጋይ ቆፈተው ሁበቹን ነገኛፍ ጀደሜ ገቲ በርባችሱ ከሚዩ ከፈሉን ደራን በርባችሳዳ ነገኝ ወቢ ቀቡ ብየ ኬኛት መርከናው ከንደንደው ቃሙሌን ቆደ ፍደቶታ ሁንዲ ወልት ቀበመኒ መሪያቹን ወልተኡኒ ፊ ወሊገልቴ ቢያለሳ ኡሙ ይወደንዳኒዳ ዋንተ ኤፊስ ኩንዴቢ ጋፊ ጅራቹ ደቡ በሩፍ እንጀዳምነ ተሁሳ ሁበኔ ሁንዱምቲ ኬኛዩ ሆጂ ጋሪ ከነረት አከወልተ ኢንሳን ሆጀኑ መቃዋቃቲን ኤርጋ አቡማ ኬኛ ደበርሲና በዚህ መልካም ሥራ እንድንተባበር በእግዚአብሔር ስም አባታዊ መልእክታችንን እናስተላልፋለን
Dubartoonni yoo sirnaan deeggaraman eeggattummaa dinagdee jalaa bahuudhaan ofirra darbanii lammiileedhaaf carraa hojii kan uuman ta'uu isaanii Pireezidaanti Saahilawarq Zawudee ibsani. Sagantaan Piroojeektii Misooma Interprenershippii dubartoota faayinaansiidhaan deeggaruu marsaa lammaffaadhaan $100 miliyoona kan eegalu ta'uunsaa ifoomsameera. Abdulnaasir Jamaal tordofe. Sagantaan Piroojeektii Misooma Interprenershippii dubartootaa yookiin carraa hojii uumanii marsaan lammaffaan ifoomeera. Saganticha irratti Pireezidaanti Saahilawarq Zawudee dabalatee ministeeronni dubartootaa bakka buutonni baankii addunyaa akkasumas dubartoonni hojii uuman argamaniiru. Piroojeektichi deeggarsa biyyoota arjoomtotaa irraa argameen $200 miliyoona fi miliyoona 50 waggaa 7 dura kan eegale yoo ta'u Itoophiyaatti magaalota 10 keessatti hojiirra oolaa jira jedhameera. Deeggarsa marsaa duraan interpreneroonni dubartootaa walumaa galatti 40,000 tahaniif deeggarsa ogummaa fi leenjii akkasumas deeggarsa liqii birriin biliyoonni 5 kan kennameef ta'uu ragaaleen ni mul'isu. Gorsaan daayirektara olaanaa ejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaata federaalaa Asaffaa Farradaa piroojeektichi dubartoota diinagdeen gahoomsuun kanneen biroof carraa hojii uumuu danda'an horachuuf kan kaayeffamedha jedhan. Marsaa lammaffaa kanaan $100 miliyoona ifoomuus himaniiru. Liqiin kun amma argametti dubartoonni hojjetanii of jijjiiruu bira darbanii kaanifillee carraa barraa uumuudhaan dinagdee biyya kana keessatti qooda mataa isaanii haasa'uuf akkasumas guddina biyya kana keessattis gahee mataa isaanii bahuu akka isaan danda'an karaa baneera. Inni marsaan tokkoffaan xumurameera. Amma marsaa lammaffaa miliyoona 100 liqii miliyoona 100 argameen liqii baankii addunyaadhaa argameen amma piroojeektiin kun itti fufaa jira. Inni kun wal mallatteeffamee hojiitti galameera. Piroojeektoonni dubartoota diinagdeen gahoomsuuf hojjetan bu'a qabeessa tahaa jiraachuu kan dubbatan Ministeerri Misooma Magaalaa fi Konistirakshinii Injiinar Aayishaa Muhammad kanaaf piroojeektiin kun hojiirra eega ooluu jalqabe dubartoota gabaa idil addunyaatti dorgomaa ta'an horachuun danda'ameera jedhan. ሴቶችን ያቀፉና የደገፉ የልማት ፕሮጀክቶች ምን ያህል ውጤታማ እንደሚሆኑ ማሳያም ጭምር ነው። Piroojeektoonni misoomaa dubartoota hammatanii fi deeggaran hangam bu'a qabeessa akka ta'an kun agarsiiftuudha. Dubartoonni uumamaan kan badhaadhan waan ta'eef dandeettii haala jireenyaa hawaasummaa keessatti kuufatan deeggarsa muraasaan yoo deeggaraman galmi isaanii milkaa'ina akka ta'e muuxannoo waggoota darbanii irraa hubachuun ni danda'ama. Keessattuu ammoo jireenya daldalaa dorgommii cimaa fi kutannoo qabu gaafatu keessatti kaapitaala xiqqaa irraa ka'anii dubartoonni sadarkaa miiliyoonirra gahan fayyadamtoonni piroojeektoota interprenerii kunniin ragaadha. Piroojeektii kana waggoottan darbanitti yeroo hojiirra oolchinetti dubartoota mana isaaniitti waan xixiqqoo oomishuu jalqabanii dubartoota carraa hojii uuman gabaa idilaa addunyaatti makaman horachuu dandeenyeerra. Hirmaannaa dubartoonni diinagdee keessatti qaban dabaluun fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf piroojeektoota dhaabbilee deeggartootaa garaagaraa waliin hojjetamaa jira kan jedhan Injiinar Aayishaan sagantaa marsaa lammaffaa kanaanis dubartoota ciccimoo carraa hojii uumuun ufiifis ta'ee lammiilee fayyadaniif carraan kan kennamuuf ta'a jedhan. አሁንም የመስራትና የመለወጥ አቅም ያላቸው እጅግ በርካታ ሴቶች በየጓዳው እንዳሉ የሚታይ እውነታ ነው። Ammas dubartoonni baay'een hojjechuun jijjiiramuuf ga'umsa qaban mana hundaa akka jiran dhugaa lafa jirudha. Hanga piroojeektii marsaa lammaffaa qaqqabuu deemne dubartoota baay'ee carraa hojii uumanii bira gahuun deeggarsa akka taasifnu shakkii hin qabnu. Pireezidaanti Saahilawarq Zawudee piroojeektii kanaan dubartoonni yoo jajjabeeffaman eeggattummaa diinagdee jalaa bahanii lammiileef carraa hojii uumuu akka danda'an kan itti mirkaneessanidha jedhan. ሴቶች ከኢኮኖሚ ጥገኝነት ተላቀው ስራ ፈጣሪ ሆነው ከቤታቸው አልፈው dubartoonni eeggattummaa dinagdee jalaa bahanii hojii uumtoota ta'anii mana isaanirra darbanii hawaasa isaaniif gahuun bu'aa guddaadha. Guyyaa har'aas kanasitti walitti qabamtan qoddattoonni bu'aa piroojeektii kanaa yoo xiqqaate rakkoo eeggattummaa dinagdee hawaasa keenya keessatti waggoota dheeraadhaaf babal'atee ture hanga tokko riftanii jirtu. Baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Adda Itoophiyaa shuumii dubartoota interpreneroota piroojeektii kanarraa liqaan birrii 16,000 fudhatanii turan. Amma liqaa fudhatan kanaan namoota hedduuf carraa hojii uumuun biratti kaapitaala birrii miliyoona 30 horataniiru. Kaapitaalli keenya baay'ee deemaa akka miliyoona 30tti ol ta'eera. Hojjetaas gara 40 oliitti qabna. Dhaabbiidhaan nama 20 qabna. Maashinoota adda addaa kan dhaabbatu komishiinaroota jiru. Piroojeektiin magaalota kanaan dura hojiirra oolaa jiru 10 malee
magaalonni biroo 8 pirojektii marsaa lammaffaa kanaan kan dabalaman ta'uun himameera. Duudhaalee sirna gadaa keessaa tokko kan ta'e hojii tajaajila tolooltummaa hojiileen milkaa'oon hedduun hojjetamuu isaanii Pirezidaant Shimallis Abdiisaa sirna baniinsa tolooltummaa gannaa fi ashaaraa magariisaa bara kanarratti dubbatanii. Hojii tolooltummaa bara 2013tiin hojiin humna namaatiin hojjetame maallaqaan birrii biiliyoona 23 olitti kan shallagamudha jedhani. Naannichi fuuldurattis hojiilee biyyattii kadhaa jalaa baasuudhaaf hojjetu daran cimsee kan itti fufu ta'uusaa Pirezidaant Shimallis Abdiisaa ibsaniiru. Dhimma beekte shoome. Akka naannoo Oromiyaatti waggaa 3 dura sagantaan tajaajila lammummaa caaffee naannichaa mirkanaa'uun kan hojii eegale. Bara hojii eegale kanattis hojiirra oolchuudhaaf alaalatti ulfaataa fakkaatus kutannoon hojiitti galamnaan bu'aan qabatamaan argame kan yaadame ol ta'uudha. Raawwii hojii naannichaa har'aa bakka sagantaan baniinsa ashaaraa magariisaa fi tajaajila lammummaa Oromiyaa irratti dhiyaate kan agarsiisu. Sagantaan har'aa bakka pirezidaantonni naannolee adda addaa fi hooggansi mootummaa naannichaa argamichi bosona Subbaatti jalqabame kun raawwiin hojii tajaajila lammummaa fi ashaaraa magariisaa waggoottan lamaan darbanii hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabaleetiin dhiyaatee jira. Raawwiin kunis akka agarsiisutti waggoottan darban kana keessatti hojiin tajaajila lammummaa seektaroota garaagaraan hojjetame qarshiitti yoo tilmaamamu qarshii biiliyoona 23 ol ta'uudha kan isaan himan. Dhaabbii ashaaraa magariisaaf eegumsa biyyoo bishaaniin cinaatti dareewwan barnoota haaraa ijaaruu, paarkiiwwan dubbisaa babal'isuu, suphaawwan keellaa fayyaa fi iddoowwan turmaata haadholii akkasumas arjoomni dhiigaa hojiiwwan hojjetaman muraasa keessaatidha. Hojii gurguddoon sila kaayeen jira. Hojii qonnaa fi qabeenya uumamaa, barnoota, fayyaa, qulqullina magariisaa fi magaalaa akkasumas ijaarsa bu'uuraalee misoomaa hedduun as jalatti walitti qabatu biiroolee hedduun jechuudha. Hojii nageenyaa akkasumas kunuunsa daa'immanii fi maanguddootaaf haadholii as keessatti kan hammatamu ta'a. Ijoodhaan ashaaraa magariisaan wal qabatees bara kana akka naannoo Oromiyaatti biqiltuuwwan gosa adda addaa biiliyoona 4 ol dhaabuudhaaf qophiin xumuramu kan himan obbo Dhaabaa Dabalee guyyaa tokkottis karoorri biqiltuu miiliyoona 300 fi miiliyoona 50 ol dhaabuu karoorfamee adeemamaa jira jedhan. Waliigala biqiltuu biliyoona 4 qabxii tokko neet kan dhaabbatudha jechuudha. Kan dhaabbatu kan biliyoona 4 qabxii 5 keessaa biqiltuun kun dhaabbata. Lafa hektaaraan miliyoona 1 ol irratti kan dhaabbatudha. Dhaabbii biqiltuu guyyaa tokko adoolessa 15ti egaa asirratti ashaaraa magariisaa keessatti kan laalaa jirru. Inni miliyoona 350 guyyaa tokkotti yeroo lama akka naannoottis akka biyyaattis kan dhaabnu ta'uu isaati. Sagantaa kanarratti kan argaman pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa tajaajila lammummaa gaafa cinqabnu sirna gadaa keessa as baasnee waan hin danda'amu jedhamis hojjechuun raajii ittiin agarsiisnee jirra jedhaniiru. Gaafa cinqabnu gadaa keessaa fuune. Gadaan kutaa umurii hundaaf qoqqoodee hanga gadamoojitti ergama kenna. Ergamni kutaa umuriitiin kutaadhaan qoodee kennu sun hundumtuu amma gadamoojitti ergama dhuunfaa isaatiif jireenya dhuunfaa isaatiif oduun ta'an akka lammiitti sirna gadaa keessatti kan waliif bahu kan waliif ta'udha. Kanarraa fudhatame tajaajila lammummaa. Uummanni keenya ji'a 3 keessatti kutaa dabalataa 34,000 fi 328 hojjete Oromiyaa guutuu. Kun addunyaa irratti biyyi kana raawwate waan jiru natti fakkaata. Kana bu'aa tajaajila lammummaati. Utuu bajataa shallagnee dandeenya. Akka waliigalaatti bara 2013 tajaajila lammummaatiin qarshii biiliyoona 23 hojjetame Oromiyaa keessatti. Sana isintu hooggane uummata keenya qonnaan bulaa horsee bulaa daa'ima dargaggoo oduun jedhin saba isaatiif jedheetu halkanii guyyaa hojjete kana raawwate. Guddaa galatooma ulfaadhaas ni jechuun barbaada. Hooggansi naannichaas carraaqqii hanga ammaatti taasiseen bu'aan argamus amma sababa kadhaa qamadiidhaan miidhaan nurra gahaa jiru jalaa bahuudhaaf kana caalaa hojjechuu qabnaa jedhan. Jaalleewwan kan kana hundaaf nu ga'ee hiyyummaa keenya. Qamadii safarree jiraachuu keenya. Haga yoomitti qamadiidhaan dhalannee deeggarsa qamadiitiin dhalannee deeggarsa qamadiitiin guddannee deeggarsa qamadiitiin fuunee deeggarsa qamadiitiin ijoollee keenya guddisna haga yoomitti boqonnaan kun dhaabbachuu irra jiraata.
cufamuu qaba. Hoggansi kun kana cufuutu irra jiraata. Barana bonaan qamadii misoomsuudhaan raajii hojjettaniitu. Bara dhufu qamadiin tokko biyya alaatti galuun qabu. Qamadii daana'oo kana. Qamadii daana'oo kana of yaa nyaatan oo barbaadan bishaan itti naqatan. Kanumaafi. Malee dildila kam nu ijaaran. Daandii kam nu suphan. Mana barnootaa kam nu ijaaran. Deeggarsuma qamadiitiif. Uummanni keenya hamileef hooggansa gaarii yoo argate carraan Oromiyaa fi Itoophiyaa badhaate ijaaruudhaaf qabu bal'aadha waan ta'eef misooma keessatti hawaasa hirmaachisuun hoogganuu qabnaa jedhan. Oduudhuma itti fufeen pirezidaant Shimallis Abdiisaa sirni jalatti haala yeroo fi dhiibbaawwan alarraa gara biyyaatti taasifamaa jiran ilaalchisuudhaan rakkoowwan jiran irratti qaamni alaa kamiyyuu Itoophiyaa galmaa fi mul'ata isheerraa gufachiisuu hin danda'u jedhani. Qaamota alaatiif osoo hin bitamin cimanii hojjechuun misoomuu ni danda'ama kan jedhan pirezidaant Shimallis Abdiisaa hojiin guutinsa hidhaaromsaas eeyyama qaama kamiyyuu osoo hin barbaachifne yeroo isaatti kan raawwatamu ta'a jedhani. Warreen alaa biyya kana bitanii jiraachuu barbaadan dhaadachaa jiru. Inni dhaadatu malee hawwii keenya irraa nun dhaaban. Biyya keenya ergamtuu godhachuu barbaadu. Biyya keenya Itoophiyaa ergamtuu godhachuu barbaadu. Poolisii nu baasuu barbaadu. Nu hoogganuu barbaadu. Waan fedhan hunda nurratti fe'uu barbaadu. Waggaa 100 dura Ameerikaanonni utuu nafin keessatti hirmaatanii Ijipti qabatanii Itoophiyaa qabachuudhaaf yaalii godhaniiru. Harargeetti lola guddaa beekan. Kan waggaa 100 dura isaan salphisnee deebifne Harargeetti uummanni akka baalaatti harca'e. Kana fuuldura falmee dhaabbate nun beekan maal gochuu akka dandeenyu. Gaafa Afrikaa irratti fedhii qaban keessattuu mootummaan Misrii bishaan kana to'atee fedhii isaa nurratti fe'ee jiraachuudhaaf fedhii inni qabu hin milkaa'u. Bishaanichi hin guutu. Haroo tokkoof iyya miti haroo 1000 ganaa ijaarra. Bishaan keenya akka ittiin fayyadamne gochuu barbaadu. Isaan gabrummaa keessa nu jiraachisuu barbaadu. Rakkoolee alaa fi keessaa hunda injifachuu fi kabajaa fi ulfina biyyaa eegsisuudhaaf murteessaan cimanii hojjechuu ta'uu isaas pirezidaant Shimallis Abdiisaa ibsaniiru. Jara kana jalatti olaafne hin salphanne. Itti jabaannee Rabbitti hirkannee karoora keenya hunda milkeessina. Rabbi immoo nu faana jira. Dhugaa waan qabnuuf, karaa sirrii waan deemnuuf. Kanaaf amma har'aatti keessan baamu kan jedhame hunda keessa baanee as hin geenyeef. Kanaaf hin kufootu jedhamanii hunduu hawwuu injifannoo irraa injifannootti ceetanii as geessaniif. Ammas hin hawwuu halkanii guyyaa hin hojjennaa Rabbi nu gargaara galmoota keenya hunda hin milkeessina. Ani hoggansi kun galii mootummaa naannoo Oromiyaa biliyoona 17 irraa kaasee waggaa 2tti biliyoona 30 dabarsitan. Sintu hojjete. Hoo xiqqaate 34 hin ga'amu. Bara gara immoo 44 hin geessu nan beeka. Ganaa tiriliyoonota uumtu. Abbaa dabaree maal jedhamee kanaa saamu kana hundayyuu waan bajanna addaa dhufeef miti. Waan uummata qindeessitanii hojjettaniif raajii hojjettan. Piroojeektii kana hunda xumurtan. Baay'ee galatooma. Baay'ee isinitti boona. Sagantaa tola ooltummaa fi sagantaa baninsaa tola ooltummaa fi duula ashaaraa magariisaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti eegalame irratti
Pirezidaantonni naannoo sabaaf sablammootaa fi uummattoota kibbaa obbo Reestoo Yerdaa'u dabalate hooggantoota naannolee garaagaraa irratti hooggantoonni naannolee garaagaraa irratti argamuun saganticha qooddataniiru. Sirna kana irrattis pirezidaantii mootummaa naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Ledamoo hojiin tajaajila lammummaa uummata Oromoof duudhaa ganamaa ta'uusaa eeruudhaan duulli hojii eegalame kun hundumaa kan barsiisu waan fakkeenyummaa qabudha jedhani. በአንድነት ነው መቆም ያለብን። ይሄ ቅድም ተጃጅላ ላሙማ ፕሮግራም እሴትን ለመመለስ በሚያደርገው እንቅስቃሴ ውስጥ ከአምስቱ እሴቶች አንደኛው ቀደም ብሎ የነበረውን የአባ ገዳ እሴት ወሊን ዳባችሁ ከን ቀብኑ ሰገንታ ተጃጅለ ለሙማ ኦሮሞን ድሩማኑ ዱዳ ስርነ ገዳ ኢሳ ኬሰት ቀቡ ዴቢሰኒ ሆጂራ ኦልቹን ዱዳሌ ስርነ ገዳ ሸነን ዴቢሱዳ ከነቲሳን ሄዱ ገመዴራ ሚሶማ ወሎ ኬኛ ሁንዳ ስርናን ሆጂራ ኦልቹፍ ወሊን ሆጀቹን ገራገሩማ ቀብኑ ረቲስ ቀልቢን መሪያቹን ወልቱምሳ ሆጀቹ ቀብና ummati Oromoo dargaggootni fi hayyootni Oromoo marti haala qabatamaa amma jiruun biyya keessaniif hojjechuu qabdu. Tokkummaa biyyaa fi ummata keenyaa tikfachaa badhaadhina waloo keenyaas walumaan hojjennee mirkaneessuus qabna. Rakkoolee gurguddoo amma nu muudachaa jiraniifis tooftaa fi obsa guddaan bira darbuu qabna. Ummata Tigraayis deebisanii dhaabuudhaaf hundumti keenya itti hirmaachuu qabna. Diinonni biyya keenyaa biyyattii biyya hirkattuu gochuudhaan hooggantoota keenyas ergamtuu taasifachuu barbaadu. Qoqqobbiin Ameerikaan amma nurra keessees haalan malee waan ta'eef hin fudhannu. Hidha haaromsaa guddicha keenyaas hojii bishaan guutuu marsaa lammaffaadhaaf karoorfame hojiitti hiikuu qabna. Ashaaraa magariisaa asitti eegalame kanarraas hedduu baranna. Naannoo keenyatti yogguu deebinuttis hojiirra ni oolchina. Tokkummaa fi nageenya biyya keessaniis tikfadha. አሻራ ማገሪሳ በዛሬው ዕለት እውን ሆነዋል። እኛም ከዚህ ትልቅ ትምህርት ወስደናል። ስለዚህ ወደ ክልሎቻችን ስንመለስ በዚህም ጉዳይ ላይ ከናንተ የተማርነውን ተግባራዊ በማድረግ እኛም በየአካባቢው በየክልሎቻችን የሚጠበቅብንን እንደምንወጣ እያረጋገጥኩኝ ነገርን ሲያጠቃልል ጸጥታቸውን ጠብቁ፣ አንድነታቸውን ጠብቁ፣ አገራችን ጠብቁ፣ ወቅታዊ ጉዳይ ግምት ውስጥ አስገቡ፣ ለዚህ የሚሆን ብቁ ምላሽ ስጡ። አመሰግናለሁ። ባየገለቶማ halmool fakkaatuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Agenyaw Tashaagaris saganticha irratti argamutti kan itti gammadan ta'uu isaanii ibsuudhaan sagantaan akkasii milkaa'ina ashaaraa magariisaa fi misooma waaraa biyyattiitti galmaan ga'uudhaaf dabalata waltumsa waloo uummata biyyattii mirkaneessuudhaaf hedduu gargaaraa jedhani rakkoo amma biyyattii mudatuufis waliin tarkaanfachuudhaaf fi qindoomuutu barbaachisaa ta'uu isaa ibsuudhaan በዚህ ህዝባዊ አገልግሎት ተብሎ በተለይ በኦሮሚያ ልዩ ሁኔታ ተግባራዊ በተደረገው የዜግነት ግዴታን ተግባራዊ በመታደርጉት ስነ ስርዓትና የ2013 2014 ለ2013 ወደ 2014 የሚደረገው የአረንጓዴ አሻራ የማስጀመሪያ ስነ ስርዓት ላይ በዚህ መንገድ በመገኘቴ sagantaa tajaajila lammummaa haala addaatiin Oromiyaa keessatti eegalame kan irratti argamuu kootinii fi duula ashaaraa magariisaa har'a eegalame kan irratti argamuu kootiin uummataa fi bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa bakka bu'uun hedduu akkan itti gammade ibsuun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf sagantaan tajaajila lammummaa kuni hundi keenya uummatni Itoophiyaa marti keenya kan irraa barachuu qabnudha. Kuni fakkeenyummaa guddaa waan qabudha. Itti boonuu qabdu. Hojii kanas galmaan gahaa dhimma biyya keenyaa fi naannoo Oromiyaatti gufuu ta'aatii jiranis hunduu sirnaan hubachaa deemuu qabna. Oromiyaa balleessuudhaaf diinotni fi humnootni badii dhamaan hedduutu jiru. Hundaafuu harka hin laannu. Bishaan hidha haaromsaa barana marsaa lammaffaadhaaf guutamus ni guunna. Filannoo waliigalaa bara 2013 yeroo ja'affaadhaaf filatamus yeroo jedhame keessattii fi karaa nagaa ta'een ni milkeessina. Tokkummaa fi birmadummaa biyya keenyaa tiksuudhaaf haalduree tokko malee ni hojjenna. Eeggattummaa biyya alaa jalaa bahuudhaafis akkanuma ni hojjenna. Yaada sagantaa ashaaraa magariisaa kana kan burqisiisan ministeera muummee keenyaas hedduu galateeffachuun barbaada. Nutii fi naannoon Oromiyaa biqiltoota biyyoota ollaatti ergamus qopheessineerra. Kaayyoon Itoophiyaa waliin guddachuudha. ይህንን ሐሳብ ላመነጩት ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን በዚህ አጋጣሚ ምስጋና ላቀርብ ፈልጋለሁ። ስለዚህ ኦሮሚያ ክልልም ለጎረቤት ሀገሮች የሚሄድ ችግኝ አዘጋጅቷል። እኛም ለጎረቤት ሀገሮች የሚሄድ ችግኝ አዘጋጅተናል። የኢትዮጵያ ዓላማ በጋራ መልማት ነው። ኢቲቪ አፋን ኦሮሞት ዳወቶተ ኬኛ አመሶ ዱለን ኬኛት ፉፉም
qaamoleen hunduu tajaajila lammummaa irratti gahee isaanii ba'uu akka qaban jiraattonni magaalaa Adaamaa ibsani. Magaalattiitti qaamolee hojii tajaajila lammummaa irratti dammaqinaan warreen hirmaachaa turaniif sagantaan beekamtii qophaa'eetii jira. Hawwii Taaffisa sagantaa beekamtii qophaa'ee ture kanarratti argamuudhaan gabaasa nu qindeessiteetti. Sagantaan xumura hojii tola ooltummaa bonaa fi jalqabbii hojii tola ooltummaa gannaa magaalaa Adaamaatti geggeeffame. Saganticha irrattis haasawaa kan taasisan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee hojii tola ooltummaa hanga ammaatti hojjetameen mootummaan uummataa fi abbootii qabeenyaa waliin qindaa'uun hojii fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessu hojjechaa turuu himaniiru. Qaamolee hojii tajaajila lammummaa bonaa irratti hirmaatan galateeffachuun fuulduratti illee kan waliin hojjetan ta'uu ibsaniiru. Akka waliigalaatti hojiiwwan bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessatti kallattii hundaan karoorfaman akka milkaa'an gama hundaan rakkoo jiruuf jireenya uummataa hiikuu karaa dandeessuun hojiirra akka oolan uummanni keenya cimnee akka hojjennu nu cinaa dhaabbachuu isaatiif carraa kanaan jiraata magaalaa Adaamaa hundaaf abbootii qabeenyaa hundaaf hooggantoota waliin cimnee uummata keenya tajaajiluuf waliin gurmoofne hojjechaa turre hundaaf guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Uummanni keenya hirmaachuudhaan nageenya magaalaa Adaamaa amansiisaa gochuuf akka hojjennu waamicha isinii dabarsuun barbaada. Hojii geggeessaan olaanaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Zarfuu Asfaw akkuma hojiilee tola ooltummaa waqtii bonaa kan gannaas ciminaan akka hojjetamu dhaamaniiru. Hojiin hojjetameen bu'aa guddaa argannee jirra. Bu'aa kanaafis uummanni keenya nuti dhaabbatee hojii hojjeteef akka mana qopheessaatti hojiin dhuunfaatti magaalaa qulqulleessuu magaalaa sirreessuun kenname sun uummanni keenya kan kiyya jedhee fudhatee hojjechuu isaatiif nu hojii guddaa fi uummanni keenya hojjeteef galata guddaa qabna. Carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Namoota hojii tajaajila lammummaa bonaa irratti hirmaataniifis beekamtiin kennameera. Abbootiin qabeenyaa fi namoonni beekamtiin kennameef tokko tokkos fuuldurattis hojii kana kan itti fufan ta'uu dubbataniiru. Akkaataa uummanni keenya waliin teenyee karoorfanne saniin akkamitti akka raawwanne guyyaa itti madaallee fi yeroo xaanu keessattis maal hojjechuu akka qabnu kan itti karoorfanne waan ta'eef badhaasni guyyaa irraa uummata keenya beekamtii olaanaa kan kenne waan hojjete kan itti arge waan fuuldura hojjechuu qabus kan itti karoorfate daran hamilee eenyummaa keenyaa kan nutti horuudha jedheen fudhadha jecha. Torbanitti guyyaa sadi guyyaa afur duulli qulqullinaa sadarkaa qaxanaa garee misoomatti bifa qindoomina qabuun raawwatamaa ture jira. Harka qalleeyyii deeggaruunis achuma keessatti kan argamu. Biqiltuuwwan ganna darbe dhaabaman kunuunsulleen hojii tajaajila bonaa kana keessatti hojjetamaa ture jira. Magaalaan miidhagduu fi hawwattuu kan tajaajila hundaa qabdu ta'uu qabdi. Kanaaf immoo bajeta mootummaatiin qofa hojjechuun rakkisaa waan ta'eef keessattuuyyuu immoo hooggansi amma jiru ummata mobilaayiz gochuuf kana hojii kana jalqabuunsa gahee guddaa qaba. Hojiin hojjannee waan kana arganne karaa qulqulleessuu gizee gartaniitiin dhibdeen biyya keenya seene san gizee hedduu karaa irratti yaanee uummataa gorsa kennuu dargaggeessaa gorsa kennuu jaartii gorsa kennuu gandatti masjidatti bakka maratti labsinee yeroo hedduu abbootii amantaa magaalaa kanaatti wal geennee waan kana ummata ibsaa turre. Achirraa deebi'ee ganna tarii kana keessatti ataakiltii gartaniitiin muka dhaabuu gaara irratti waan akkana kana fakkaatu dalagaa turre. Ganna kanallee karoorfanne waan akka bara dheengaddaa sandaran san caalaa karoorfanne itti deemaatiin jirra. Akka waliigalaatti magaalichatti hojii tajaajila lammummaa bonaatiin hojii garaagaraaf birrii miliyoona 300 fi miliyoona 33 sassaabamuun hojiirra ooleeras jedhameera. Itoophiyaan dhiibbaawwan alaa birmadummaa biyyattii irratti xiyyeeffatan kamiifiyyuu kan hin jilbeeffanne ta'uu ishee ministeerri muummee Taanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqee Mokonnin ibsani. Ministeerri muummee Taanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqee Mokonnin ergaa guyyaa Afrikaa waggaa 58ffaa ilaalchisuudhaan dabarsaniin Itoophiyaan akkuma galeessaa ulfinaa fi kabajaan rakkoolee hedduu keessa dabartee har'as dhiibbaa kamiifiyyuu hin jilbeeffattu jedhani. Guyyaan Afrikaa yaadannoo qabsoo Afrikaanonni sirna gitaa bittoota irratti taasifame yaadachuudhaaf kan kabajamu ta'uu ibsani.
Yeroo kanattis qaxxeewwan alaa eeggaman kamiyyuu tokkummaadhaan dhaabbachuudhaan qolachuun akka barbaachisu ibsani. Itoophiyaan har'as akkuma kaleessaa diinota ishee injifachaa birmadummaa fi tokkummaa ishee tifkattee kan itti fuftu ta'us obbo Dammaqee Mokonnin hubachiisaniiru. Gama kanaan akkuma kanaan duraa Afrikaanota fakkeenya taatee ammas fakkeenyummaan kan itti fuftu taas jedhani. Uggurrii fi qoqqobbiin Ameerikaan hooggantoota Itoophiyaa irra keessee sirrii miti jechuudhaan lammiileen Itoophiyaa hedduun gama miidiyaa hawaasaatiin ibsaa jiru. Ababaayyoo Kafanii. Walitti dhufeenyi dippiloomaasii Itoophiyaan fi Ameerikaan waliin qaban waggoota 110 ol lakkoofseera. Amma garuu walitti dhufeenya gaarii biyyoota lamaanii jidduu qilleensi galeera. Bulchiinsi Joo Baayiden hooggantoota olaanoo Itoophiyaa irratti uggura viizaa fi qoqqobbii dinagdee kan ka'e ta'uu beeksiseera. Murteen tibbana bulchiinsi Joo Baayiden fudhate kun dogongoraa ta'uu Itoophiyaanonni hedduun gama miidiyaa hawaasaan keessattuu gama tiwiitaraan ibsaa jiru. Barsiisan barnoota seeraa Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Masambat Asaffaa murteen bulchiinsi Joo Baayiden dabarse tarkaanfii eegumsa mirga namummaa da'iffatee ijaarsi fi guutiinsi hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa akka hin milkoofneef taasifameeti jedhan gama fuula tiwiitaraa isaaniitiin. ውሳኔው ህዳሴ ግድብን ከማዘግየት የተለየ ትርጉም አለው ብሎ ማሰብ ሞኝነት ነው። murteen fudhatame kun milkaa'ina hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa lafarra harkisuuf waan taasifameedha. Dhumarratti garuu Itoophiyaan ni injifatti. Abukaatoo fi Yuunivarsiitii Kaalifoorniyaatti Piroofeesarri barnoota seeraa Alamaayyoo Gabramaaram murteen bulchiinsa Baayidaniin fudhatame murtee addaa dhiibbaa firoottan adda bilisa baasaa uummata Tigraay bulchiinsa Joo Baayiden keessaa mandheeffatanii warreen akka Suuzaan Raayis fudhachiisaniiti jedhaniiru. Walitti qabaan Kaawunsilii Siivilii lammiilee Itiyoo Ameerikaa Daaqoon Yoosef Tafariis Itoophiyaanonni biyya alaa jiraatan waqtii itti yeroo kamiyyuu olitti biyya isaanii cinaa dhaabachuu itti qaban irra jiru jedhaniiru. በፈረንጆቹ የዘመን ቀመር 2020 በውጭ የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን በረፈረንጆታ ድግደመ ድግደመቲ ኢትዮጵያኖኒ biyya alaa jiraatan ዶላር Ameerikaa biiliyoona 3.9 gara Itoophiyaatti erganiiru. Kun qofaasaatti barbaachisummaa deeggarsa alarraa taasifamu hambisuu kan danda'udha. Maallaqa bara 2020tti ergame kana yerootti aanutti harka 20 yoo dabaluu dandeenye Itoophiyaa hirkattummaa qaama kamuu jalaa guutummaan guutuutti bilisa baasuu dandeenya. Waliin taanee biyya keenya haa tiksinu. Abukaatoon mirga namummaa Eda'oo Daawwaanos murteen dabarfame Itoophiyaan guutinsi bishaan hidha haaromsaa akka lafarraa harkifatuuf fedhii waan agarsiisuu diddeef tarkaanfii haloo ba'uuf fudhatameeti jedhaniiru. አሜሪካ የግብፅን ጥቅም ለማስከበር ስትል ከአንድ ክፍለ ዘመን በላይ የፖለቲካና የምጣኔ ሀብት አጋሯ የሆነችውን ኢትዮጵያን ስለምን ለማስቀየም አሰበች? Ameerikaan akkamitti fedhii Masrii eegsisuudhaaf jecha walitti dhufeenya gaarii jaarraa tokko olii fi waliin qabnu Itoophiyaa akkamitti mufachiisuudhaaf murteessite? Murteen Ameerikaan fudhatte kuni ulaa gaanfa Afrikaatti gaaga'ama dabalataa kan uumuu fi murtoo qorannoo irratti hin hundoofne ta'uu agarsiiftuuwwan hedduudha kan jiru. Ammattis ulaan gaanfa Afrikaa kan barbaadu hooggantoota nageenyaa fi tasgabbiidhaaf dursa kennanidha. Yuunivarsiitii Jigjigaatti barsiisan barnoota seeraa fi aktiivistii miidiyaa hawaasaa Muktaar Osmaanis ergaa gama tiwiitaraan dabarsaniin murteen dabarfame murtee qaanessaa fi haaloodhaan guutameedha jedhaniiru. Ameerikaan yakkamtoota waliin hiriiruun hamilee namummaatii gadi bu'uu keessummeessitee jirti. Murtee Itoophiyaanonni gonkumaa irraanfachuu hin dandeenyettis jedhaniiru. Biloogarri Aljaaziiraa Piroofeesar Yohaannis Gadaamus maxxansa isaanii Ameerikaan dogongora guddaa imaammata alaa hojjetteetti jedhuun murteen Ameerikaan murteessite. Ministeerri haajaa alaa biyyattii hubannoo qabatamaa haala wayitawaa ካበ ኢትዮጵያ ከነን ቀብነ ተው ቀጨሎ ተገርሰ ጀደኒሩ የአሜሪካ የውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤት ውሎ አድሮ የሚጸጸትበትን ውሳኔ ነው ያሳለፈው። ሚኒስቴር ሀጃ አላ አሜሪካ ሙርቴ በሩ ኢትጋቡ ደበርሴ ረኮ ጅሩ ፍሩራ ከን ኢት ደበሉ ደጀዴን ያዳ ረኮ ጅሩ ፍሩፍ ፉርማኒ ዋራ ደገርሰ ታሲፈሙ አዳን ኩቱፊ ሆገንቶታፍ ከበጀ ሂመለ አገርሲሱራ መሪ ሲያሳ ታሲሱ ወየቱሪ ogeettiin seeraa Maahile Talamus barreeffama ishee haasawa bareedaa Neelsan Maandeellaa hooggantootni dhugaa wareegamaaf qophee ta'uu qabu jedhu ittiin yaadachiifteetiin hooggantootni Itoophiyaas biyya isaaniif wareegamni kafaluu qaban yoo jiraateef waqtiin kun waqtii sirrii itti wareegama kafaluuf qophee itti ta'uu qabaniiti jetteetti. Abbootiin duriis biyya ofiitiin olitti hoomtuu hin jiru jechuun wareegama kafaluus ibsiteetti. Abukaatoon mirga namummaa Kanaadaa jiraatu Antooniyoo Mulaatus haasawa አክሊሉ አብተወልድ አሲንዱረ ዱበተን ኤሩን ተኩማ ከኛ ጭምሱ ቀብና ጀደኔሩ ሀገር ኢትዮጵያ በዓለም ሸንጎ ላይ ፍርድ ተነፍጓ ስታዝን የመጀመሪያው ጊዜ አይደለም። ብይ ከኛ ኢትዮጵያን መና ሙርቲ አዱኛ ዱረቲ ዱጋሼ ዶርካምቴ ከንገድቴ የሮ ጀልቀባቲፍ ሚቲ ሚርገሼ ኤክስፈቹዳፍ ጣሊያኒ ወሊን ወሎልቴ ከንንጅፈቴ ቆፋሼቲ ከሚዳምቴስ ቆፋድ መሼቲ ዋንተኤፍ ዮምዩ ታናን በላሼት ዱፉ ከመፍዩ
eenyumayyuu deeggarsan barbaaddu. Hardhas borus bilisummaa ishee eegsifachuudhaaf qophaa'uu kan qabdu ishuma mataa isheeti. Dhimmicha irratti itti waliin turtii taasisaniin ibsa dabalataa kan kennan mana maree Itiyoo Ameerikaatti qindeessan miidiyaa hawaasummaa fi hundeessan marsariitii yuunitii Itoophiyaa obbo Siyyum Abtawald Ameerikaan yeroo garaagaraatti Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuuf yaala turuu himuun dhorkiin viizaa ammaas kanuma agarsa jedhaniiru. ኢትዮጵያኖች ከዚህ መማር መቻል አለብን። ኢትዮጵያኖonni waan kanarraa barachuu danda'uu qabu. Kun dhimma ebiluuti jedhamee waan bira hin darbamne ta'uu beekuu qabu. Dhugaa jiruu fi Itoophiyaan biyya birmadummaa ta'uu ishii miidiyaalee idil addunyaatti beeksisuu danda'uu qabu. Uggura viizaan olittis qoqqobbiin diinagdee kaa'amuu danda'a. Diinni miidiyaalee gurguddoo idil addunyaatti fayyadamuun hojii burjaajessuu isaatti akka hin milkoofneef Itoophiyaanonni hojii hubannoo uumuu kana cimsanii itti fufuu qabu. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee piroojektota bishaan dhugaatii eegalaman hanga baatii waxabajjii dhufuutti kan xumursiisu ta'uusaa kantiibaa itti bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee himani. Guyyaa har'aas piroojektonni bishaan dhugaatii birrii biiliyoona 1.6 oliin hojjetamanii eebbifamaniiru guddataa jira. Rakkoo bishaan dhugaatii magaalaa Finfinnee keessatti mul'atu furuuf bulchiinsi magaalattii piroojeektiiwwan adda addaa karoorsuun hojjechaa jira. Haaluma kanaan magaalattiitti piroojektotni bishaan dhugaatii kutaa magaalota adda addaatti ijaaramaa turan eebbifamaniiru. Kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee magaalattii keessatti bara 2013 qofaa hanga ammaatti bishaan dabalatee piroojektotni 1,000 ol ijaarsi isaanii kan xumuraman ta'uu ibsaniiru. Piroojeektiiwwan bishaan dhugaatii kutaalee magaalattii keessatti eebbifamuun tajaajilaaf oolan birrii biiliyoona 1.6 kan ijaaraman ta'uu aadde Adaanech ibsaniiru. የከተማችን አስተዳደር 1000 ፕሮጀክቶችን ማጠናቀቅና ለአገልግሎት ማብቃት ችሏልና bulchiinsi magaalaa Finfinnee piroojektota 1,000 ijaarsisee tajaajilaaf oolcheera. Kun magaalattii keessatti hin baratamne. Har'as piroojektota bishaan dhugaatii eebbisiisuun akka hawaasa tajaajilan taasifneerra. Piroojektonni kun birrii biiliyoona 1.6 ijaaramani. Piroojektonni kun kana caalaa hojjennee hawaasa magaalaa keenya akka tajaajiluu dandeenyu kan fakkeenya nuuf ta'udha. Piroojeektii bishaan dhugaatii hafanis hanga waxabajjiitti ni xumurra. Fedhii bishaanii guutuuf kana caalaa hojjechuu qabna. Warshaaleen gurguddoon bishaan ofii isaanii baafatanii fayyadamuu qabu. Waldeeggarree hojjechuu qabna. Piroojektotni eebbifaman kun guyyaatti bishaan dhugaatii meetira kuubii 90,000 ol akka kennan ibsameera. Jiraattonni magaalattis hojiin misooma magaalattii keessatti hojjetamaa jiru yeroon xumuramuun tajaajilaaf ooluun kan isaan gammachiise ta'uu himu. Duraan marakkachaatuma jirra laga buune waraabbanna. Laga san immoo cinaatti bu'annoo burqaa'ina haranii burqaa sanoo aduudhaan nu dhoowwanii aduudhaan immoo kadhannee waraabbanna. Bishaan xidaatii qabu dhugnee hin beeknu. Amma garuutti nufe immoo dhuguma bishaan xidaatii dhugne. Ammas immoo kanatti nu dabre nama sagganna hunduma. Uummanni naannoo kana haroo jedhan kun bakkee kana jira. Bishaan ciisaa dhugan gaafa bishaan dhaban. Asii kun nagana industirii gamal lamii ceeneetti achi harree waraabad dubartiin teenyaa magaafi nabsuu bulti. Nafaa illee wanni kan nuun qabnu. Har'a immoo asitti piroojeektiin kun nu dhaabbatee nu kaffatamuudha. Das nu jedhee. Hojii eegaluun piroojektota kanaa humna dhiyeessii tajaajila bishaan dhugaatii abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Finfinnee meetira kuubii 500 fi 74 irraa gara meetira kuubii 600 fi 64tti guddisa kan jedhan ammoo ዳይሬክተር አባታ አይቲቻ ኢንጂነር ዘሪዩን አባቴቲ በአጭር ጊዜ ለህብረተሰቡ ለማድረስ ከታቀደ የውሃ ፕሮጀክት መካከል የሮ ገባባ ኬሰቲ ሐዋሳፍ ተጃጅለ ቢሻን ዱጋቲ ከኑዳፍ ፕሮጀክቶታ ቀበመን ኬሳ ቶኮ ፕሮጀክቲ ቢሻን ዱጋቲ ቱሉ ጉዶቲ ወሊገላን ቢሻን ዱጋቲ ጅራቱተ መጋሊቲ ብራንገውዳፍ ፕሮጀክቲ ወነዳዳ ኢጃራማ ጅሩ ናኖ ፕሮጀክቲን ኩንቲ ኢጃራመቲ ሐዋስኒ ናንቸ ጅራተን ቢሻን ዱጋቲ አካርገተኒፍ ቦኖወን ቢሻኒ ሄዱ ኢጃሬራ ፕሮጀክቲወን ኤቢፈመን ኩኒን ጅራቶታ ኩታ መጋላ አቃቂ ቦሌ ንፋስ ስልክ ላፍቶ ፊ ጭርቆስ ኒተጃጅሉ ወሊንገይንስ ቢሻኒስ ሜትር ኪዩቢ 500 ፊ 740 ራ ገረ 600 ፊ 660 ኢትኒ ጉዲሳም harcaatuwwan murna shoror keessaati PLF bibitnaan hanga ammaatti miseensota bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay 22 jeesuusaanii calaltuun odeeffannoo labsii atattamaa beeksiseera. Kanaan dabalatti hooggantoota bulchiinsa yeroo 20 ta'an ammoo danqanii fudhachuun isaanii ibsameera. Kana malees hooggantoonni 4 gochaa isaanii irratti raawwatameen miidhamuun
hospitaalatti wal'aanamaa jiraachuu calaltuun odeeffannoo labsii hatattamaa beekseera. Uummata naannichaaf qabsaa jira jedha kan ture murni shororkeessaatti TPLF qabeenya naannichaa barbadeessuun dabalataa hooggantoota bulchiinsa yeroo naannichatti nageenyaa fi tasgabbii buusuudhaaf hojjechaa jiran kan ajjeesee fi danqee ta'uusaa odeeffannichaan eerameera. Dargaggoota sababaatti amananii fi sababaan tarkaanfii fudhatan horachuun nageenyaa fi guddina biyyaatiif baay'ee murteessaadha jedhame. Dargaggoonni bulchiinsa magaalaa Adaamaa haala yeroo irratti dhimmoota garaa garaa irratti mari'ataniiru. Hawwii Taaffasa. Filannoo dhugaadhaa nu haa godhu, nu hombanawwini hombi nu haa hawu, miqanyaa nurraa haa dha'u, biyya teenya biyyuma teenya nu haa godhu. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti waltajjiin marii dhimma filannoo fi hirmaannaa dargaggootaa sababaa'oo marsaa lammaffaa geggeeffame. Waltajjii kanarratti hojii geggeessaa olaanaan mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Zarfuu Asfaw yaadolii ka'umsa marii dhiyeessaniiru. Yaadoliin kunniinis barbaachisummaa waltajjichaa haala qabatamaa biyyaa hirmaannaa dargaggootaa fi filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa adeemsifamu irratti kan xiyyeeffatanidha. Dargaggoonni waltajjicha irratti hirmaatan tokko tokkos yaadaa fi gaaffii qaban dhiyeessaniiru. Tolootummaa kam keessattuyyuu cinaa keessatti dhaabbatee kan hojjetaa yeroo ta'u dargaggeessi kun garuu gaaffii qaba. Maalidhaa? Dargaggeessi hojiitti galuu qaba. Hojiitti galuu qaba hojiin akkamitti dargaggeessi waldaadhaan gurmaa'eera. Amma fakkeenyaaf ana waldaadhaan gurmaa'eera. Waldaadhaan yeroo gurmaa'u akkuma yeroo tokko shimalli sadiisaadhaan aangoo gadi dhiisuu kan didu nu qofaa miti isinis gadi dhiistanii jedhe. Nus aangoo isaan akka itti gadhiisnu liqii argachuun garuu bulchiinsi magaalaa keenyaa waan kana beeka. Hojii dhabdummaadhaan wal qabatee kanneen jiru kanneen barate baay'een isaanii hojii akka ga'umsa isaatti raatamaa jiru. Achumarratti wal qabatee dargaggeessi keenya kan barate warshaalee garaagaraa keessatti miidhamaa kan jiran jiru. Warshaalee sana keessatti garuu waan isaan maluu miti kan argatu. Kanaan dura wanti akkanaa keessa gadi bu'ame magaalaa keenya keessatti hojjetameetis hin beeku. Amma hooggansa amma magaalaa keenyatti dhufee wantoonni haaromni wanti ajaa'ibaa hojjetamaa jira. Borus immoo kana caalaa akka hojjetamu immoo abdii qabna. Achuma taa'ee raatu. Kan hojii akkanatti hojjedhu hojjenneen gabrummaa kaleessa dhaggeeffatu jedhu. Keessa gadi bu'aa ta'uu waan akkasiisan keessaa fuudhaa yookaan nu mariisisaa inni takka takkaan isinitti himna waan ta'eef. Itti gaafatamaan liigii dargaggootaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa dargaggootaa Yeetaliilaa dargaggoonni ijaarsa biyyaa keessatti shoora olaanaa qabaachuu eeruun aadaa marii dargaggootaa cimsuuf dargaggoonni gahee guddaa qabaachuu ibseera. Dargaggoonni ijaarsa biyyaa keessatti gahee olaanaa taphachaa jiru. Jijjiirama amma jiru kana fiduu fi nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuu keessatti gatiin dargaggoonni kaffalan guddaadha. Wareegama dargaggoonni keenya kaffalaniin dirreen dimokiraasii bal'ateen bilisummaan illee mirkanaa'ee jira. Aadaa marii dargaggootaa jidduutti jajjabeessuudhaan dargaggoonni yaadan dargaggoota sababaan amananii amansiisan akkasuma horachuutu dimokiraasiif wabii ta'a. Obbolummaa cimsuun ijaarsa biyyaaf murteessaadha kan jedhan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Alamaayyoo Tulluu yeroo itti aanuttis gaaffilee dargaggoota biraa ka'an mariin ni furra jechuun ibsan. Keessoo keenya yoo cimsine nu obbolummaa yoo cimsine tokkummaa keenya kan cimsuun yoo ta'e dhiibbaan biyya alaa amma tokko dhiibbaan jiraachuu danda'a. Inni guddaan kan nu miidhu keessoo keenya tokko haa taanu walaa jaalannu wal adeeggaru dhiibbaa alaa dandamachuu dandeenya. Maaliif biyyi keenya humna dandamachuu dabaltee jirti. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Waayiluu Jaldee gaaffii hojii dhabdummaa fi rakkoo mana jireenyaa furuuf diinagdeen ga'oomuun akka jiraatuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamudha jedhan. Carraa hojii kumaatamaan uumuu danda'u yoo uumte achi keessa jira dubbiin. Waan bal'aa jira jechuudha. Gaaffiin keessan gaaffii sirriidha jechuudha. Hin tuqamne qorachaa jirra. Daawwattoota gara odeeffannoo biyya alaatti argannetti yeroo ceenu immoo fonqolcha mootummaa baatiiwwan 10 dura maalitti raawwatame kan hooggane koloneel Asaamii Goytaa erga manni marii ce'umsaa hundaa'ee boodas irra deebiidhaan fonqolcha raawwachuun aangoo qabatani.
Ce'umsa biyyattii akka hoogganan pirezidaantii fi ministeerri muummee muudamanii turan sirnaan itti gaafatamummaa isaanii ba'aa jiran jechuudhaan humna waraanaatiin hidhamaniiru. Amma aangoo hooggansa biyyattii kan qabatan koloneel Asammii Goyitaa pirezidaantichaa fi ministeerri muummee adeemsi ce'umsaa biyyattii akka milkoofne hojjechaa turan jechuudhaan qeeqaniiru. Bara dhufu yeroo karoorfametti filannoon akka raawwatamus ibsuudhaan tarkaanfii koloneelichaan fudhatame biyyoonni hedduun isaanii balaaleffachuu irratti argamu. Hawaasni dinagdee Afrikaa lixaas gochichi biyyattii waraana waliinitiif kan saaxilu akka ta'uu danda'u akeekkachiisaniiru. Faransaayis hooggantoonni hidhaman atattamaan akka gadhiifaman gaafatteetti. Asumaan gara odeeffannoo biizinasii wal qabatanitti ceenaa mangistuu akkuma stuudiyootti argamee jira. Mangistuu baga nagaan dhufte. Baga nagaan turte. Odeeffannoo biizinasii wajjin yeroo